isa ganda keessa wal ariisaa maarodhaa posti wal godhuu poolisii wal barbaaduu wal qabsiisuu maal in dhaqqabama yatuma hedem yakkamaan seeraanii dhiyaata homaa rakkoon qabu yoo dhugaa qabaate dhugaa isa baasa yoo yakka qabaate yakka isaatu isa adaba other way wanni isin beekuu qabdan hunda caalaa isin sirritti dhibbaan dhibbatti beekuu qabdan atillee akka jaalattee Oromoo taateen dhalatin anis akka jaaladhee Oromoo ta'een dhalatin akka rabbiin fedha isaatiin akka ofii fedhatti beekuu qabda kuni dirqama waddee hadellame ko suudii jaalattee miti bar sitti fakkaate rizqii keetti achi jira gaafa rabbiin garaa haadha keetii keessatti si uumu akka ati karaa baharaa kanaan deemtee dararamtee halkanii guyyaa dheebottee Sumaalee keessatti qadaanasiyaa jettee baharara qaxxaamurtee Yaman keessatti billaa aleeka yaa Abu Yaman ana joo'aan jettee kadhattee huduuda suudii kana seentee irranyaa arabaa akka taatu rabbitu rizqii ta'e achi katan hadha min indallah rizqii fokkattuu akkana tana kadhattee ofirraa jijjiirta rabbi sirraa jijjiira wallaahi anjiru baqata na qofa waan na darareef dadhabe malee duraan gizee narraa jijjiiraa ture rizqii sitti hammaatte rabbi sirraa jijjiira targaa akkuma konkolaataa targaa jijjiiran akkuma dubartiin paantii jijjiirattu xuutuma yaayyaa jijjiirattu ati surree jijjiirattu kana rabbi sirraa jijjiira laal soba jala jazbaan situ ilmoo namaa qalee ofirraa jijjiira lakke wallahi ati nama dararteefi miti ganda nama arratute ganda kee faarsitee fi miti rizqiin ka sirraa jijjiiramtu rabbii tokko qofa sirraa jijjiira kakadhee sitti himaa ani muuxannoo ofii qaburraa sitti himaara ani ilma qotee bulaati yaa rabbi yoo qonnarra rizqii tiyya qonnarra keette najjeesii yookiin kadhataa na godhi yookiin biyyaa na baasii jennaan torbaan laman turre ganda kennaa bahe rizqii tiyya rabbiin ta qonnaa san ta warra kennetti maddabe san narraa jijjiire takka jedha isinitti himaa namni maatii kiyyan beeyna jiru dawwala gaafadha abbaan kiyya dheengadda hajjii dhufeetiin hin deebi'e waxxaati maa gaanaa kana obboleewwan fakkaannaanaa irra dullachaayi dawwala gaafadha yoo barbaadan galsii isinii galchuu danda'a qotinaan jedhee na tumnaan rabbitti booya rizqii abbaa kiyyaa katabde kana isarra naxas hin dabarsinii jedhee kadhiyaan booye rabbi narraa jijjiire hin jaaladhuan azabamuu hin jaaladhuan asii narraa jijjiiretiniin qansira adaamaa nageesse aboon dhagaa baadhachuu hin danda'u nooyeyyuu baadhachuu dadhabee warra kenna jalaa bade yaa rabbii kiyya narraa jijjiiri jedhe ammallee adaamaa keessa gattaa'ee boo'e karaa baaraa kana na qajeelche osoo maara'ee tana hin dalagadha jedhee deebu taraa 12 qabame aboo karaa baaraa kana yaa rabbii kiyya narraa jijjiirii jedhe ammallee adaamaa taa'ee boo'e dah jazba ya da yuzi jala wallahi dugara muuxannoo fi qabu si qodaara jazbaan jedhin jazbaan si kanyaate udaanu male waan keessa tarten beyn usi dhageeffad rabbi narraa jijjiira karama baaraa kanatti ajeesse as dhufe amma asitti waggaa 10 hidhame namni sabbaree fi kashakkare warra jannataati jedhan takka rabbiin biyya kana keessaa na baasa yoo osoo biyya kana keessa bahin du'e mootu ka jannataati jechuu namni rabbitti shakkaree fi rabbitti sabbare ka jannataati jedhan kana hadiisa isaattu jedha daliila wajji sitti himaa jirra bar olamaa guddaa daliila wajjiin sitti himu ajaljala teettee gowwaa jettaan si biratti qaruute warra wal fannisu kana warra gandaan wal tumu kana waggaa 10 biyya kana keessatti dararamaara itti sabbareera yookiin khalifa faabira Kanaadaa deema yoommoo osoo biyya faranjii tanan deemin du'e ka jannataati jechuu waggaa 10 itti sabbare ijoolleen makiinaa gurgurattee asiin baaratti deemtee dararamaa jirti amma isinii galaara waan isin jechuu barbaade isinii galaara jazbitti karaa baaraa kanatti yoo mokkoramte bakka naan taane jedhi aboo suudii tana yaa rabbi hajjii fi umraa malee nan geessinii baaba biraanaa bani jedhi sii bana amma nuti kadhanne laal ila mee waa tokko isinitti ma dhageeffadha wama tokko isinitti maal isin ijaan argitan mee feema sootuma teessan laala
feemasootuma Oromoon qabdu kutaa fedhe haa ta'u Arsii haa ta'u Jimmaan haa ta'u Harargee haa ta'u Shawaa haa ta'u feemasootuma Oromoon qabdu laala Amaarattuun dhaqina geemiin jarri taphattu bar Azaabul Haliimi bar ani waan an kadhaa rabbii kiyya kadhe sun keessa jirtuufi donyi akka Khalifa kunillee dhufe kunoo koofiyaa darba argaan jirtanii diyaasbooran harki isaa kiishin seenne ka kilaashii itti qabdu malee kiishin seenne hundi akka waan nama salaabii qabu yoo leenca darbuu sodaatellee harki sodaatellee koofiyaa darba kuni maali rabbii yaa rabbii kiyya laaftutti na nyaachisi bakka an cinqiin danda'u jettee rabbii kee kadhatta mee anaa barbaree dhugu argitanii anaa adabbii fayyaa kiyya miitu adabamu ijoollee hunda dura tiktook irra jira argitanii yallame ko namni na adabu hin jiru mooyamuun adabamu irraan kaanne jechuudha hallaqe ani arra koofiyaa afurii shannaa kenna waan irra shaa hin dhuguu fi seenan ofirraa kee buskuutan bitu argannaan tabaruu rabbii yaada irraan kaanne an tabaruu yookiin biraa du'a nagee mootaallo manawa yoo andu elle ijoollee qabsaa kennati yetti Oromoon gaaf sannaa boottee ijoollee tiyya gargaarte irraan kaanne hay qabsaa kenna waggaa deebi torba nu barate ilmaan gooticha kenna jettee Oromoon waggaa yoo kabajuu baattellee as keessaa hima baafti jenneetuma dhiifne ka qabsaa tokkooti egaa akkatti ufitti himuu qabdaati rakkoo kee rabbitti himachuu qabdaati hin jedhe rakkoo kee rabbitti himadhu nama dararuun ilmoo namaa dararuun ilmoo namaa gudeeduun ilmoo namaa fannisuun ganda namaa xiqqeessuun ilma namaa xiqqeessuun nama guddaa xiqqeessuun aalima xiqqeessuun beekaa xiqqeessuun hayyuu xiqqeessuun siin tartu wallaahi siin tartu keessattuu waan hawaasa sitti rifachiisu hin dalagin kichuu citta wallaahi kichuu citta hin deemta malee janaaza si deema namni waan hawaasa dallansiisu waan qixxaa fi xiqqaa fi guddaa dallansiisu beeka fi sheeka dallansiisu wallaala fi nama barate dallansiisu haawwataa fi abboota kee dallansiisu namni dalagu gizaawinu hoyya yeroo xiqqooti wallah hoyya yeroo xiqqooti akka jabaa ubseetaati boru waan taatun beeytu akka si malee ka humna qabu hin jiru si malee ka onnee qabu hin jiru si malee beekan hin jiru si malee tasaadaabin hin jiru si malee nama fannisaan hin jiru si malee nama fannisaan yaa akhi mujrima meeqa addunyaa kanarraa deemi warri ani rabbii keessanii ummataan jedhaa tureyyuu bar hin deeme bar musiibaa sitti bu'un beektu bar rabbiin musiibaa sitti buusa obsaadha garuu rabbiin ni obsa hin jarjaru qabaan rabbii laaftudha wallaa qabaan rabbii laaftudha waan gootan keessatti jechaa fi gocha keessan keessatti rabbi sodaadha wallaa rabbi sodaadha dhiisi tanamaa irran kaatin kanamaa dhiisa waa'ee namaa dhiisa silaa nama sodaatanii qabdaniif gocha akkamitti namni rabbii jedhe an ilma haadha kiyyaa tokkooti haadha kiyya gargaarachuu biyyaa bahe rabbii jedhi nan ajjeesin osoo hin jiru akkamitti ajjeeftaa rabbii jedhi nan dhayin osoo hin jiru harka maaltu hidhaa yaaki diinnu akkas hin godhu bar rabbii jedhi yoo jetteen maali garaa wali jabaatan akkatti maali gara jabinni akkana xuruudha gaariidha gaarii miti akki kun wallaa gaarii miti beetuun koppiliinki isheedha argu guyyaa kudha warningii jala ture adabbii jala ture irra deebi'e harki keessanaa camu qimami mana wadaam yallaa koppiliinki hori jilbifadhu irfoona gurra naqatte akka nama hadiisa rabbi dhageeffatu dhugaadha hadiisuma sitti himaa irraa garuu hadiisni da'iifa qaba waan ta'eef hundi kee koppiliinki hori takka hojiirraa as deebi'i yalla habibti maammadoo waan akkanaan dhaga'u isini galee kuma kuran galcha koppiliinki kuma kuran haga kuma kuran gadi dhaabina samira hikma habibti yalla kaamole jabaadha yenee buddochi
sababa keessa jiraanu osoo akka dhiiratti sila qaaxa sirraa bada jabaadha kuma Qur'aan fida kuma Qur'aan koppiliin kuma Qur'aan galcha isini galee uf nama jibbiisam akka itti nama keessa gabbaanii ol deebi'an waan har'a abboonni keessan hawwoonni keessan yoo viidiyoo keessan argitu itti dhagayamu tasa qayyaatu kana boru isinillee itti geettan bara gargariin guguddamaa akka anaa kana iyyuu bara ka qabii fidi jedhe inni gaafa biyyaa bahu abukaatoo gandaa ta'e biyyaan baane ati gaafa biyyaa baatu abukaatoo gandaa qabsaaya gandaa ganda kee kabachiisuuf biyyaan baane fantashiruu fil ardi wabtaguu min fadlillaahi aayaa kana daliila godhattanii biyyaa baatan isaayyuu karaa baaratiin ufallakuun hin jiru aayaa kana keessayyuu hadiisa da'iifa karaa baaratiin rizqii barbaaduun rabbiin lubbuu teessan hin lakinaa jedha namni rizqii barbaacha biyyaa bahee kaayyoo biyyaa bahee dhiisee akkamitti abukaatoo gandaa ta'a amma isinii galeemi tokkoffaa seerumaan ala biyyaa bayanii lubbuu ofii halaakuu rabbi nama gaafata haa ta'u dullaa milishaa biyya keessaa hin caalu hiyyummaa Itoophiyaa san hin caalu rakkinni Itoophiyaa hin caalu jennee wal jajjabeessine hunduu dhiira dhalaa kennan biyyaa baane dhiira dhalaan ka biyyaa baane moo ka duraan dubartii kophaa ofii biyyaa ba'uun hin ta'u jedhan amma namni dubartii biyyaa baate fuudha dubbiin asumatti badde dubbiin Oromoo asumatti badde bara dubartii kophaa biyyaa baate jaarsa fi abbaa fi minaamine dhala biyyaa baate biyyaa ba'uun hin ta'u jedhan amma ol guddattee xiqqoo isin harma kana achi dhaabnan biyya alaa erga paaspoortii baasee fi umriitti ol dabale amma inumaayyuu qaaliin isiidha Dubaay jirti Suudii jirti Kuweetiin jirti Katariin jirti Ameerikaa jirti Bahareen Beeruutiin jirti biyya alaa jiraannan dullattii fincaan qorrallee taanan isin qaalofte asitti badde dubbiin Oromoo jalqabuma nafsiyaateen gaqqabuu dadhabnet la asli faaraa jetti bar yoo dhugaa itti manfaa ane faaraa ati fudhu garuu ati qaruuteen fudhu dubbiin jalqabuma warri abukaatoo amantii dubbiin jalqabuma keessattuu ijoolleen islaamaa dubbiin asitti badde dubartiin kophaa biyyaa ba'uun haraama fedhu waan faaraa taya ati araadan dhageeffadhu jalqabuma haraama amma hoo Aisha kuma dhibba kennite Allahu akbar ka jedhu eenyutti warruma gaafdura haraama nuun jedhu san ila dhugarraa walitti himna jechuudha dhugarraa walitti himna Faata binti Islaam kuma 50 galchite Allahu akbar Muhammadun kuma 5 kenne yallam asliin kuma 3 kenne yallam Allahu akbarin gara Muhammadoo kanan jiru bar kuma dhibbaayyuu anaa kennu Faateen kuma 50 haa kenni dume amma osoo Samiiraan kuma 50 kennite an kuma dhibba kenne kaisiisan to Allah akbarin akkatti ukuni Faatee biraa biyya akka isiin baate Allah akbari darasaa gurra lamaan aga afaan gurra lamaan birootti iyyisiisu kakaataa jechuudha ta biyya jirtu bakka jirtu harmi dhaabbata anillee yooma akkatti biyyaa bahee sadaqadhee sheekotii ganda kennaa iyyisiisa jetti eka madarraa haa ta'uun eegan oolle waan hundarraa haasofna sheer goraa koppilinki goraa biiftuun kuma 50 kennite Allahu akbar hikmaan kuma 50 kennite Allahu akbar asliin kuma 100 kenne Allahu akbar argitanii Allahu akbari kuma 100 dhiiratii fi Allahu akbari kuma 50 tafaate binti Islaam laala meelala garaagarummaa Allahu akbari kana jechuun maal jechuudha tahaftellee manaa bayi boru birrii ergitaa maaliif kana wanni Allah akbarin jara akka ta'u maaliif beeytanii abbaan feetanaara dubartiin takka malee lama hin beeytuudha takka lama akkuma harmi isii rarra'u qalbiin isii rarra'a boru hiyyeessa biraattu waan isiin ammame laala mana ijaarte
bajaajii bittee yookiin farasgaarii bittee hiyyeessuma tokko fudhatee jala sheekichuma laafaa hoyittu durriyyee makarra teetti hoyittu taraan gabaabtumatti qabeenatti osseena isiin mana arabaatitti waggaa 15 dhiigni osoo dhaabattu keessaa dhume biraa duuti. For example amma hikmaa fudha amma isin mucattii haakimaa nuuraa tana fudha waggaa 14 Suudii jirti yoo xiqqaate waggaa 12 ol wal beeynaanan waggaa 14 laffaatee waan laffaatetti haran galfanne jechuudha biraa deemte mucattiin tun isin nyaatu garaa isin nyaatu wanni ani haasa'u kana isin qoosa akka qoosatti ilaalina akka qoosatti ilaalina waggaa 10 mana arabaa keessa dhaabattee gaafa ati biyya galtu dhiigni si keessa dhume gaafa 7 baatii 2 baatii 3 hin duudate rakkoo biyya keenyaa san hin dandeettu harka isaatitti deebita asiirri hin jiru asiira sossobuun gulkoosa sossobuun hin jiru gaafa baatii 2 shiroo dokkee kan akka sooqiddan qabne nyaatte ati dhiigni duraanuu dhiigan qabdu wanni sossobduun hin jiru duute manaa fi bajaajii bitatte bira ilmoon ta'e yatiima taati gabartichi tabiraa itti fuudhaa jechuudha kan waan ati bultii waliin ifatu waggaa 10 gaffa'aa mana arabaa keessa gubachaa turte ayyaataasirim dubartiin maan dalaydee dhiira miskiinatti heerumtu tun mataan qabdu qoy ibdinaachuu waggaa 15 dalaydanii borkoo waa tokko hin qabnetti yoo bannaatishi mana qabdaami mana akka keetii ka qabutti heerumi tokko gurgurtaniitiin dalagaa ittiin eegaltani makiinaa qabdaami ka makiinaa qabu akka keetitti heerumi borkoo yoo taate mootu rakkoo miti borkoo akka keetillee yoo heerumte dalaydee waliin argatta maaliif durriyyee hudduu qullatti hiyyeessa hudduu qullatti maa heerumta lamin eenyu dabarsuuf yookiin immoo gaafuman qabne waliin dalagadhaa argadhaa laalama Muhammadoon guutuun arrabsaa jira kana warri isin nyaatu barate abbaa feetan arrabsa annama jaartitti yaa nyaata kushiinaa keessaa naa kenni jechuu salfadhu an akka kiyyatti sitti maan keen beeku yaa mujrima as jala akka waan obboleettiin qabne akka waan dubartiin qabne as jala dubbiin kun ossi guureen arrabsitu wallahi annama rabbiin lama an nama jaartii mati yaara ijoollee tanaan nyaata kushiinaa ka'ii naa kenni jechuu saalfaturraa jaarti keessan akkasii miti gaddeemee dhiira hin amanina dhiira hoolaa bittee rabbiin kennin bada jazbitti harree bittee rabbiin kennin farda bittee rabbiin kennin yookiin amaaqixoo nyaatee bokkokee du'a yookiin waraabessa si jalaa nyaata yookiin si jalaa qalaxaniitiin hin du'e siin jedhan an fiidha amaara ama si galeemi waan lubbuu qabu bittee rabbiin kennatin takkaa waraabessa nyaata takkaa si jalaa qalatanii hin du'e siin jedhan lafa hoyii takkaartaa pilaanii qabdu bitadhu haga humna keetitiin lafa kaayadhu naannoo isinitti dhalattan waldaan hin jiru kaare meetira 200 mootummaan birrii 230 sii kenna 230 mattaaqaa baafadhu galmaay magaalaa naannoo keessaniititti waggaa tokko eeggattee baatii ija waggaa 2 eeggattee mootummaan sii kenna hagasii wali qabattee gaaf mootummaan seeran sii kenna irratti ijaaratta busuu sistamaallee dhageeffadhu waan ansi gorsu kana kararra si kaaya caluma jettee lafa gurguraatu namni torba si gurguratee irraa sin ari'in sitti himaaraan na dhageeffadhu magaalaa naannoo keetitti galmaay waldaa lafa waldaa birrii 230 kafalta
baatii ja'a guddatu waggaa booda mootummaan sii kenna. Mootummaan sii kenna. Galmoofte mootummaan sii kenna. San booda gaafa sanitti ati waggaa tokko dalaydee lafaa qabda waan ta'eef irratti ijaarrattaa jechuudha. Kuma dhibba sadii afuriin haadha manaa taate yemin miliyoona baasuu no yemin miliyoona la diigame of ajjeesuu no karaa gabaabaa kana.